وعليكم السلام. هيا سلام تنتي يا سناجي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيت انجرا ورين برو اكم جرت النجاة فيادة سوري سنرا تريت انجرا غرو اكم بيتا لفرتي ولا ما سدي ولتك ابتاتي في هجرا وان تري في ميديا رايلي dhufe yeroo yeroon dubbachuu hin dandeenye quba qabantii himni keenya kan miidiyaa adda addaati. Garuu kana jechuun dirqama nurra jiru bahuu dhabnee takkaa nu irraanfadheeti miti waan hojitti turreefi. Haa ta'uti garuu waayillan kiyyaa fi Oromoon addunyaa gubbaa jirtu hundi keessattuu warreen Ameerikaa keessa jirru walitti qabanneeti waan dandeenyu hunda. Sammuudhaanis dandeettii qabnuun qabeenya qabnuun waan dandeenyu hundaan uummata keenya bira dhaabbachuuf akka hojiirra jirru isin beeksisuun barbaada. Balaan nutti buute tun balaa laaftuu miti. Balaa qalbii hunda keenyaa cabsite. Arraan xiqqoo gatiisee ol ka'e jechuudha. Erga mandeedha. Ifama naa godha. Waama keessa turree dhugaa rabbii yoo dubbanne hin beeku yaadadhu. Walakin waan inni isinitti himuu fedhu kun yeroo boonyuu miti, yeroo gaddaatii miti, yeroo aara keenya imimmaan hin baasnu osoo hin taane yeroo aara keenya hojiidhaan baasnu taha. Maaliif jennaan arra warra kaleessa qooqanu ture hiriiba nu dhabee saba kana walitti qabee dhugaa isaa mul'isuuf hojjetu diinni hiitee harkaa qabdi waan ta'eef aykaana keenya qooqa Oromoo guutuu qooqa jenereeshina kanaa kan ta'e kan harkaa fuudhan akka argitee hawwiin isaanii nu callisiisumaaf ture. Wanni garuu isaan argataa jiran maali? Waan adda ta'etu mul'ataa jira as hawaasa keenya kanarraa yoo inni isin hime. Kuni maali? Wanni isaan hawwan Oromoo hamilee cabsanii nu salphisanii akka isaaniitti jechuun akka isaan yaaddatanitti yartuun akka hin taanetti yaaddi waan ta'eef hamilee cabsanii ol alaan ol galchanii mogolee buufnee gabrummaa diinaa nafxanyaatii wajjin Oromoo irratti fe'uu fedhan san kan bakka hangaan itti fakkaate. Walakin waan inni isinitti himuu barbaadu an takkaa Oromoo hangana onnattee walitti dhuftee karaa nu jidduu jiru. Kan duraan yaada adda addaa qabaachuudhaan yaada wal dhabuudhaan hawaasa keenya kana keessatti namni walirratti ijaare hunda diigee arra political party kana deeggarta san deeggarta yaada kiyya san kana waan jehuun dhageessu jechuudha. Erga mucaan kun wareegame as wanni dhagayaa jiru akkamitti Oromoo fi Oromiyaan bilisoomtii qofa ajandaan keenya san qofa kan kana goonu ammoo walitti iyyinee asirraa wacaa yaadan osoo hin taane dalagaadhaan lafarratti kan ta'u ta'a jechuudha. Kana godhuudhaaf maalfaa godhuun nurra jiraata warra jettanii nu gaafataa baatan warri narra waa beeku hayyoonni Oromootis yaada kana walitti qindeessanii isin biraan ga'u. Hangasuu garuu wanni nuti godhuu dandeenyu waan inni isin gaafadhu duula Oromoo protest jawu gara Twitteratti fuula keenyaa haa fuulleeffannu. Sababaan takkaffaa Caaluu Ajjeessaan, kan lammaffaa uummata keenya hamilee buufne jedhanii amananii, kan sadeessaa immoo gara asii kanaanis waan ta'e kana histoorii keenya jechuun naaretiiv jechuun akkan akkanatti abaluu maal ajjeese uummanni kun uummata hamaa maal waan akkas akka jedhuun jijjiirrachuu barbaadan ture. Kana dura dhaabbannee ibiddatti qabsiisuudhaaf gara Twitteraatiin duulli adda addaa afaan addunyaa adda addaatiin baname dhugaa keenya dhugaa uummata Oromoodha. Achittis qabnee deemuun nurra jiraa jechuudha. Hojii sunis hojiidha. Saniifuu pilis warri hin qabaanne pilis deemaa banadhaa. Wanti oredii isinii qophaa'ee jira waayillan kiyya toolkit jechuun waan isin barbaachisu hunda oredii daleeyyidee ijoolleen gallakkistee jirti. Isan buufadhaa. Sheer godhaa baanee guyyaa lamaan dabare kana toltuu tuufaatii fi warreen birootillee isinitti himaa bahanii anilleen isuma wajjiniin hojitti jira jechuudha qindoominaanii. Isan buufadhaa. Achirratti dhugaa keessan afaan kamiinuu itti fufaa callisiisaa jechuudha. Ispeesni suni
especially Twitter TV dona dada baka ilman naftanya dufte argite duga oromote owal tokantan garase sunu hotas ni jenna tambira la farati malto jota majira jacha waraga facha turtanif ani aka activist oromo takanu nama especially khanarati yaro deraf si wajin ture tau numa betani hato garu boldi walda hawasa oromo khaisatis gehen qaba public relation officer echuda dr robson president kenya gara motuma minnesota tinis diba dadatin wana dadda jarawo jakko jetajur guya guyali as deman kan khaisati you know bua free sanini argitani khana sani jeyamma dubatun barbadu asratti gara yunu jechuda hanga ila federala ilhanis dufajirti nuwalin mariachufi so one is need to himu barban ummani akai sana mahaso kanati haso man mal mala sontane hawasa khana nu gudise khamni sota chukunis biyatenya mirga qabna seyrajira wan qabnu hunda itifayedamne connectiona unti khenya hala dadatin qam sabakhenya hala itti agenda ti sososu dande nyurati khan hojeta bane ni hojenna sitti fufas jechuda wan khana addagodu o guhan mormi guyata ko goneti wala masadi dalene ala galla garu qeronte nyama hawasninis ala galu findem hanga demandi listi qamna listin demandi sun tokko internet oromia rati debisu dukana san akka daban warranu rahidan khan argite deontane hidan qofa sontan walu magalati warra yada politika isan qabani foromota hidatti dararaju nan gutu man gutu takanu galakisan ummata khana ala fresan roron khairati de majur aka tiyefanna adat khanne motuman kun duga khenya basu isan len haqa wajin dabatani namni khijiba hanga fede tolche barecho dibotus haqa bira dabat manni khenya khasi adin kun yo agenda argite biye ofiti sososu beha gura cufatan male dugan khayenyo kateni bekhani duga sanammo akaduritte oson kadanne dirqaman akasan argan gona jechuda akamitte o khajetan tat nuti qama hawasa khanati qama hawasa khana angataneti ibden hawasa khana rages akawmata taksi khafal mirgesa bekhoti citizen biye khanati leda advantage qamnu khana fayedamne tun argite wan isan halala tefra lalan acci etiopia ta karomiyati tahajira jano sontan hawasa isan asib bulchan khana wan je qajiru wan onne khenye qabsajiru wan argite nu arsajiru tahu hubatani ti akkanutin isne akawalinin isne walumagalatu khawada galajirani khanumata hagai garabratin dammannon isiniti damachu barbad warroni dageti gurgudda qabdan social media gubarra fi bakka huji khaysani fi data kasi social media raqabdan please khasa marif jannan ilman jallina asitille argite uji adada bakka namni dalaguta bakka toltun himatur tetrefu atitifa email antani wan nasti kasi dalagani namni mata fi sammu fi you know biyagudda khaysa leta ay wayadun dandeni wan qoriya kasirati wan hirmatuf warroni wan kana qabdan page khaysan edit godada baka dalaga khaysani khasa especially warigara america khana fi just asma wal magalat bi yala khana jiru yachuda wan brand jirin ajas baka wuji taysani tif malmal iwo social media rajrat khasa khaniti anu sani wuji wal qabate yaro dera daf warroni tokotoko khasiran extremistin habasha especially khana ratibate oromo makanti kesu sabahana arrabsu ajesa hida ummata khenya lallaba bahaniti debiani ummata khana khana manyatu jani wan dubatani khanas akaduriti opsan wan fedana maratuna haso tu jenneti khanus neta ature amagaru gara tarkan fi fudachu ti demuda malif jennan biyasan kesais biyagalla kifne bani adafe bankin yagalla kisani bani asitis nagayan jirachu dadabun osonu tas jiru saba khanati qesun arrabsun maltu wana godan rafte khawun arrabo dani dabata aychuda sera la fajrun adabu ti demuda khabar bachisu
ni be na kaun nen kamne na mon nen kamne tu gana magalgala wala falfa ha to uti sanama agenda bra godanna jechuda khan khagono mo serabiyati